Hordoftootaa fi daawwattoota kiyya dhiifamaan gaafadha nama hunda ilaa caalaa irraa deebisi. Caalaan ati ni hin beeka waa takka akkaan du'atiyya beekutti hin beeka. Caalaan akka laafutti naan saama'u. Namni akka caalaan naa saama'u godhu ilmaan Oromooti. Addunyaa tanarra jiraatee ilmi namaa kan hin kalanne hin jiru abbaa fedhate. Ani waa'ee rabbiin hin jaalanne, waan hordoftoonni kiyya hin jaalanne, ilmaan Oromoo hin jaalanne kana maattu itti na naqe ilma namaatiin natti naqee dhugaa feete. Tokkoffaa obboleeyyan kiyyaan natti naqe. Manatti na galchanii mana isaanii keessatti beelaan na azzabanii waan takka nama naa godha beeku icciitii keessaa na baasanii tana gubbaan obboleettiin caalaatis gubbaadhaan narratti iyyeeffate. Naaf ijaarsa yoo wali aarra yeroodhaaf. Arra aara yeroo kanaaf isaan wali aaran jedhanii aara yeroo kanaaf adda na facaasuu qabammoo. Walitti nu deebisaniiti hallii dha'uu qabammoo adda nu facaasan. Yoo si taate mee maal goota? Niin aaree jeetiin fakkeenyaaf arrasitti naaf jaarsi kiyyaa wal lolee jee si yaammadda. Adda nu facaasuu yaalii gootamoo? Akka haqaatti illee akka argama rabbiititti illee nama tokko waluma dhiyeessita ati hanga dandeessu. Sa. Ifuma haa adda faca'u. Fedha. Caalaa bira taa'u fedha. Ee. Taa'u kana sana. Na biran taa'u, na agarsiisu. Ana fuutee deemta. Ana fuutee deemta dhaabbadhu. Waliif fuunee. Ee, walumaa Nu yaasi yoo ati Ati mari maal Maal jirma kanaan dhageenyi yoo ati gadi nu yaasi gaa. Maaltu as fidee jalqaba? Qabina. Naa qabi baati. Qabi. Qabi kana qabi. Qabi. Damuu qaba. Qabi. Dhiisaa kaa maal isin godhe na bira dhufe isin. Sana. Way namni laaluu dhufe. Haay. Qaceeliitu Nama kam fedhoo hidhuu. Boo gurba. ni hidhama haa hidhamu. Maaliif hiitamee maal isin godhe gurbaan kun? Maal isin godhe boon? Ala fiidi qabi qabi. Yoo nan sirraan ta'e tokko tokko Qabi keessanitti hidhuusi. gartan. Eeywaa. Kaya kaya. Naa qabi akkasumatti. Qabi giggi. Himi boo waa bika irraa dhufte bika Maal himi balleesse maaliif hiitan? Mee maal isin godhe mee? Maal asii godhaawu? Kannaa naa bitee dhufe gurbaan kun fayyaa tiyya kanaaf gammachuu na laaluudhaa dhufe maal isin godhe? Nama dhibame koo gaafachuu hin danda'u saayiba kiyya. Miti. Maal dhimma maaltu asii fide si? Miti akkam gaafachuu danda'u hin danda'u. Ati amma ergama biraatiin dhufte malee bari Ergamni takka hin obboleessa laaluun jiru. dhufne barate. Ergamni takka hin jiru laa. Eeywaa. Dhaabbadhu ati. Argitee Naa ani jawaab laa. ta'ee kadha. Ani kun maal balleesse gurbaan kun Ni maal hin ta'u oliin tumee. Maal isin godhe mee naa hima? Siin baanaa bara. Maali boo? Ati moo? Kibiyaan asi jirti. Maaltu asii fide? Kibiyaan eessa maal godhe Maal akkasii? irraa feetan isin isarraa? Maal narraa feetan isa gaafii dhufe? Laa ati amma ergama biraatiin dhufte malee wanni ati bar caalaa yaaddee dhufte takka illee hin Caalaa yaadee dhufe hoon. Isa dhibame gaafachuu. Maal balleessee maal balleessee? Ayyaana maal isin godhe? Maal kaartoonni inni deddeemuun? Kaartoona maal? Maal? Inni naaf ta'e naaf ta'e. Ati oduu harka ta'u iyyuu. Na laaluu dhufe kaa. Maal si laala obboleessa akka nama laalaa namni kaartoo maal Wanni biddeen dhufte kun maal irratti himi boo waa mati. Isin ilaalchisu bar dhimmi kun. Dhimmi isin ilaalchisu Wanni isa biddeen malee. dhufte kun maal? Dhimmi kun isin ilaalchisu. Naaf laaluu dhufe kaa isin. Adiyyaan dura garteemi. Isa malee nu tokko. Allah. Ay kaaboo achi. Inni Maaliif tumta gurbaa?